Kun sagantaa BBC Afaan Oromooti. Nu waliin tura. Akka mooltan dhaggeeffatoota keenya, tamsaasni BBC Afaan Oromoo roobii galgalaa eegaleera. Qabiyyee qixeeffanne keessatti baqataa Oromoo Liibiyaa keessatti faddaaltotaan gurguramuu himatu. Hidhaa barraan hidhaa garbuudha jechuudha. Gurguramnee, birriis kaffallee, achis baanee, ammas baara mokkorree deebinee qabamnee, deebinee hidhaa jirra jechuudha. Biyya kana keessaa ba'uu hin dandeenyu. Hospitaalli Riferaalaa guddichi naannoo Tigraay hojii dhaabuu beeksisu. ንህቦ ዝነበርና ስሩዕ ኣገልግሎት። Sababa hanqina meeshaaleetiin kunuunsa fayyaa bu'uuraa kennuu dhaabne. Yeroo adda addaatti addaan cituun yaalaa nu mudateera. Oduuf odeeffannoo biroos qabna. Hirphaa Gammachuu isiniifan dhiyeessa, amma xumuraatti nu hordofa. Poolisiin Itiyoophiyaa miidiyaaleen karaa oonlaayinii qabiyyee isaanii dabarsan keessatti oduu sobaa fi haasaa jibbinsaa tamsaasan hedduun jiraachuu dubbi himaan poolisii federaalaa Komaandar Faasikaa Fantaa himan. Poolisiin federaalaa ibsa roobii har'aa baaseen miidiyaaleen oonlaayinii mootummaa fi uummata gidduutti akkasumas saboota gidduutti qoodinsa uumaa jiru jechuun himateera. Miidiyaaleen kunneen harka isaanii amantii keessa galchatanii oduu qoodinsaa facaasaa jiru jedhee ibse. Ibsi poolisii federaalaa kun Itiyoophiyaa keessatti lakkoofsi gaazexeessitoota mootummaadhaan hidhamanii 18 ga'uun wayita gabaafamee jiruttidha. Hanga ammaatti namoota 111 ta'antu adda bahan. 111 keessaas kan addatti bahanii ilaalaman jiru. Isaan kunneen warra biyya gara waan biraatti geessuuf hojjechaa turanidha. Namootni ammaa kunneen warra duraan to'annoo jala oolanis dabalata. Ammaaf qorannoorra waan jirruuf eenyummaa isaanii ifa gochuu hin dandeenyu. Oduu ittaanuun hospitaalli riferaalaa guddichi naannoo Tigraay magaalaa Maqaleetti argamu sababii hanqina qabeenyaatiin tajaajila isaa addaan kutuun isaa dhaga'ameera. Waayilli keenya kutaa afaan Tigiriinyaa Layan Tsaggaab Daayrektara meedikaalaa hospitaalichaa Dr. Kibroom Gabrasillaasee dubbisteetti. Maaliif akka hojii dhaabe itti himaniiru. እወ እቲ ንህቦ ዝነበርና ስሩዕ ኣገልግሎት። Sababa hanqina meeshaaleetiin kunuunsa fayyaa bu'uuraa kennuu dhaabne. Yeroo adda addaatti addaan cituun yaalaa nu mudateera. Dhiheenya kana hanqinni qoricha qaama namaa hadoochuu nu mudatee tajaajila baqaqsanii yaaluu keenya akka haqnu nu dirqisiiseera. Kana malees guutummaa Tigraayitti sababa addaan ciccituu ibsaatiin dhukkubsattoonni tajaajila oksijiinii barbaadan rakkoo keessa galanii ture. Hospitaala keenya keessatti maashinni oksijiinii oomishu erga hojiin ala tahee waggaa tokko darbeera. Oomishuuf hin dandeenye. Sababa hanqina boba'aa irraa kaka'e jenereetaroota fayyadamuun meeshaaleen wal'aansa fayyaa kennan hojjechuu hin dandeenye. Fakkeenyaaf dhukkubsattoonni hospitaalaa maashinii yookiin ventileetara barbaadan sababa ibsaan addaan cituun tajaajila argachuu hin dandeenye. Daa'imman yeroo malee dhalatan sababa hanqina jenereetarii fi ibsaan kutaa qaama ho'isu galuun tajaajila argachuu qaban dhabuun lubbuun jiraachuu hin dandeenye. Gama kanaan rakkoo hamaa qabna. Kana malees hospitaalli keenya hojjettoota 2600 qaba ture. Geejjibni kennamaafii ture. Amma garuu sana kennuu waan hin dandeenyeef kiiloomeetira 10 fi 12 keessatti miilaan imaluun tajaajila kennuu hin dandeenye. Hojjettoonni kun waggaa tokkoof kaffaltiin isaanii hin kaffalamin ture. Gariin keenya hojjettoonni keenya ijoollee keenya waan nyaachisuu hin dandeenyeef gara hospitaalaatti fiduun ciibsaa jirra. Kanarraa kaka'ee rakkoolee kana hundaan hojii dhaabne. ተደራረቢ እዩ ፀገም ዘይኮነስ። Rakkoo kana furuudhaaf carraaqqiin gootan jira jennee Dr. Kibroom gaafanneerra. ዜርና ንኩላቶም ኣዛሪብ ንግርና። Dhaabbilee mootummaa fi ka miti mootummaa hunda waliin haasa'uuf yaalle. Nu gargaaruu akka hin dandeenye nutti himan. Boba'aan hin turre, ibsaan hin turre, nu gargaaruus hin dandeenye. Dhukkubsattoota hospitaala ciisanii yaalaman ilaalchisee irraa dhaabuu waan hin dandeenyeef boba'aa xiqqoo qabnu fayyadamaa jirra. Garuu yeroo fedhetti addaan cituu danda'a. Dirqama isaanii waan ta'eef dhaabbilee akka Dhaabbata Fayyaa Addunyaaf Sagantaa Nyaataa Addunyaa waliin haasofneerra. Dhaabbanni Fayyaa Addunyaa boba'aa tokko tokko akka nuuf dhiyeessu waadaa galeera. Garuu haga ammaatti hin geenye. Warri kaan garuu deebii nuuf kennuu hin dandeenye. Kanaaf rakkoo keessa jirra. ስለዚ ብዓብይ ፀገም ኢና ንርከብ። Tajaajilli ibsaa otoo deebi'ee carraa hospitaalichi gara tajaajila kennuutti deebi'u jira. Dr. Kibroom. ናይ ነዳዲ ምቁራፅ። Dhiyeessiin boba'aa addaan cituun taatee dhiyeenya kana mul'ateedha. Wiixata waaree booda irraa eegaleeti. Garuu rakkoon boba'aa rakkoo duraanuu mudateedha. Yeroo baay'ee tajaajilli ibsaan ni bada. Garuu of eeggannoof jenereetaroonni jiru. Tajaajilli baqaqsanii yaaluu jenereetarii malee raawwatamuu hin danda'u. Dhukkubsattoonni maashinii yookiin mechanical ventilator jala jiran yoo ibsaan bade, jenereetarri of eeggannoof taa'ees hin jiraanne, hafuura baafachuu hin danda'an. Yeroo ibsaan dhaamu hojii tokko tokko hojjechuu dandeenya ta'a. Garuu hojiitti deebi'uu hin dandeenyu. Rakkoon biraa ammoo hanqina qorichaati. Fakkeenyaaf, wal'aansa kaanseriif qoricha yeroon isaa itti darbe kennuuf dirqamnee turre. Amma qorichi waan hin jirreef isaan deebisaa turre. የለም እንዳበላይ እንደመለስ ነው ፀናለ። Ameerikaan loltoota ishee 500 caalan deebistee gara Somaaliyaatti erguudhaaf karoorsuun ishee deeggarsa biyyattiin pirezidaantii haaraa Somaaliyaaf qabdu kan agarsiisudha jedhame. Tarkii, Yuunaayitid Arab Emireetii fi biyyoonni gurguddoon addunyaa biroos Somaaliyaa irraa fedha qabu. Waraanni biyyoonni hedduun bobbaasan garuu nageenya biyyattii mirkaneessuu hin dandeenye. Fedhiin Ameerikaan ammoo nageenya eeguu moo fedhii mataa isheefi? Zalaalam Taaddasa. Waldhabdeen pirezidaantii duraanii Somaaliyaa Mohammad Abdullaahi Farmaajoo fi kan US Doonaald Tiraamp gidduutti dhalatee ture US loltoota ishee waggootaaf Somaaliyaa turan akka biyyatti deebistu sababa ta'eera. Ameerikaan gochaa pirezidaantii duraanii Somaaliyaa dura dhaabbachuus ta'e hidhattoota garee Islaamaa ofiin jedhan haleeluun walqabatee duulli gaggeeffamaa ture bu'aa qabeessa miti jettee amanti. Ajaji humna waraanaa US fi Afrikaa Somaaliyaa jiru US Afrikaa Command jedhamu Ameerikaan loltoota lakkoofsaan muraasa ta'an gara Somaaliyaa erguuf murteessuun ishee biyya hidhattoota garee Islaamaa ofiin jedhaniin goolamaa jirtu Somaaliyaaf boqonnaa kan kennudha jedhe. Murtee Doonaald Tiraampiin booda qaawwaa nageenyaa Somaaliyaa keessatti mudatee furuuf jecha loltoota US buufata Jibuutii irraa gara Somaaliyaatti deddeebi'uun ergama nageenyaa eegsisuu raawwataniifis hojii kan salphisudha jedhe Afriikoom. Erga loltootni Ameerikaa Somaaliyaa gadhiisanii ba'anii biyyattii keessatti haleellaan akkaan hammaateera. Jaarmiyaan Africa Center for Strategic Studies jedhamu akka ibsetti, erga loltootni US ba'anii waggoota jiran keessatti haleellaan Alshabaabiin raawwate kan duraan 771 ture 2072 ga'eera jedhe. Waraanni hidhattoota waliin taasifamu dhibbantaa 32 dabaleera. Ji'a darbe hidhattoonni Alshabaab 450 ta'an kibba Somaaliyaatti mooraa waraana Gamtaa Afrikaa haleeluun loltoota Burundii 40 ta'an ajjeesan. Gareen kun loltoota 12,000 qabaachuutu himama. Ji'aan ammoo maallaqa doolaara miiliyoona 10 argata jedhama. Teessoon isaanii Somaaliyaa Mooqadishoo kan ta'e daayiriktarri jaarmiyaa dhimma nageenyaa irratti hojjetu Hiiraal Institute Samiiraa Gaayid loltootni Ameerikaa gara Somaaliyaatti deddeebi'uun jijjiirama guddaa fidaa jedhan. Gariin ammoo loltootni Ameerikaa deebi'uutti hin gammanne. Namoonni yaada kana qaban haleellaa qilleensarraa yookaan diroonii US lammiilee nagaa akkaan hubuu danda'a sodaa jedhu qabu. Bara 2021 humni farra shororkeessummaa Ameerikaadhaan leenji'e biyya gariin of bulchitu Puuntlaand keessatti bu'uureffamee ture. Gareen kun bakka lamatti kan wal qoode yoggaa ta'u, gareen lamaanuu meeshaa Ameerikaan hidhachisteen wal haleelaniiru. Tibbana gara Mooqaadishoo kan imalte gaazexeessituun BBC loltootnii fi poolisoonni uffata seeraa fi meeshaalee waraanaa gosa garaa garaa qabatanii wal makanii jiraachuu taajjabdeetti. Gareen koomaandoo US leenjiste Birgeedii Bakakaa yookaan Daanaaf jedhamuun waamaman akkaan hamoo fi sodaachisoo ta'utu himama. Gareen Gorgor yookaan Joobre jedhamu ammoo Tarkiidhaan kan leenji'edha. Buufata waraanaa Tarkiin Mooqaadishoo keessaa qabdutti leenji'u. United Arab Emirates, Kaatar, Gamtaa Awurooppaa, Eritiriyaa, Yuugaandaa, Keeniyaa, Jabuutii fi kaanis as keessaatii qabu. Haalli kun ammoo humnoota nagaa eegsan gidduutti qindoominni akka hin jiraanne godheera. Fedhiin US loltoota ishee Somaaliyaatti bobbaasuu qofa miti. Waggaa 31 dura Somaaliyaa irraa kan fottoqxee fi sadarkaa idil addunyaatti beekamtii osoo hin argatiin kan jirtu Riippaabilika Somaalilaand irraa erga ija buufattee turteetti. Kanaan wal qabate immoo Ameerikaan Barbaraatti buufata waraanaa guddaa ijaaruuf oduun jedhus akkaan qoodamaa jira. Amma immoo oduun gaggabaabsee isinitti hima. Atileetiin Itiyoophiyaa Lammeechaa Girmaa dorgommii fiigicha gufachiisaa meetira 3000n tokkoffaa bahuudhaan riikardii haaraa galmeesse. Lammeechaan dorgommii Kibxata galgala Cheek Riippaabilik magaalaa Ostoovaatti gaggeeffameen dorgommicha daqiiqaa 7 fi sekondii 58n xumurame. Jaarmiyaan Norwegian Council jedhamu addunyaan jumlaadhaan namoota Afrikaa keessatti qeerraa buqqaaniif xiyyeeffannoo gahaa hin kennine jedhe. Hoogganaan dhaabbatichaa Jaan Eeglaand rakkoo Afrikaa keessa jiru caala waraana Yuukireen xiyyeeffannoo argachuu kaasaniiru. Ameerikaan rookkettiiwwan gurguddaa fageenya dheeraa furguggifaman Yuukireeniif akka kennitu beeksifte. Meeshaaleen waraanaa haaraan kun deeggarsa doolaara Ameerikaa miiliyoona 700 Ameerikaan biyyattiif kennitu keessatti akka ramadamus qondaaltonni Ameerikaa ifoomsaniiru. Taphataan sarara ittisaa West Ham Kurt Zuumaan adurree isaa kabaluu fi dhiituu isaa hordofee sa'aatiiwwan 180f hojiiwwan hawaasummaa akka hojjetuuf itti murame. Taphataan ganna 27 kun adurree isaa ganna 5n dhufan akka of bira hin tursiifnes dhorkameera. Baqataan Oromoo magaalaa guddoo Liibiyaa Tiriipoolii hidhaa jiru baqattoota biroo wajjiniin rakkina keessa jiraachuu hime. Abdii Tufaa jedhama. Wallagga Lixaa Beekiitti dhalatee guddate. Bara 2017 Liibiyaa seenuu kan himu Abdiin, Liibiyaa keessatti gurguramuu fi mana hidhaa biyyattii keessatti marmaaraa akka jiru kaaseera. Jalqaba baqattoota Oromoo 140 wajjiniin magaalaa Tiriipoolii keessa akka turan kaasuun adeemsa keessa lakkoofsi isaanii gara 47tti gad hir'achuu kaaseera. Baqattoota kana keessaa kaan isaanii galaanaan nyaatamuudha dubbata Abdiin. Nuti duraan nama 140 turre. 140 irraatii 47 qofa tafe jira. Warri kaan kan asii qarshiidhaanis hin bahu, kan hojii jedhanii hojii yommuu baasanis itti badutu jira. Baara deemanii kan dhumes jira. Amma kan asuma bira turanii deemanii kan baaratti dhumanii jiru. Nuti kan nuti biyyaa baane hidhaa jecha roorroo baqaa biyya keenya irra nu baasee, erga biyya keenya irraa baane immoo asii birrii kee kaffaltee baara deemtee, baara yoo deemtes qabamtee ol deebitaa, dhuftee hidhamtaa, ammas birrii kaffaltee baataa, ammas qabamtee deebitaa. Baarri hin jiru, cufameera. Garuu galatu nama goomsee birrii buusisee si geessee, gaafa ka'umsa daqiiqaa 20 15 bishaanirra deemtee qabanii si deebisu. Akkuma sana jechuudha. Itoophiyaan tokko wanti fe'amu hin jiru. Wanti gargaarsi godhamuuf hin jiru. Bara 2018 kan galmaa'etu jira. 2019 kan galmaa'etu jira. Utuu 2000 galmaa'ee jiru ka 2021 dhufellee ka galmaa'ee ka deeme immoo jira jechuudha Itoophiyaan. Nama sadiis ta'u, nama afuris ta'u, haa ta'u iyyuu malee jechuudha. Eenyuma jechuudha, nama 113 keessaa Itoophiyaan sagaltuu keessa jira. Eessatti kan isaan lubbuun isaanii darbe? Galaana Meeditiraaniyaa, Zaawwiyaa jedhama bakka. Biyya shantu jira as keessa. Sudaanitu jira, Somaalees jira, Eertiraatu jira. Sudaan kibbaas immoo jiru. Itoophiyaanis jira jechuudha. Walumaa gala nuti nama 500dha immoo kan baha kana jiru. Bakki sun maal jedhama maqaan isaa? Tiripooliidha. Inzaaraa jedhama. Nuti kan nu barbaannu biyya kana keessaa biyya nageenya qabutti akka dhaabbati danda'ee dhaabbatii UNHCR kan nu baasu barbaanna malee imbaasiis hin barbaannu, mootummaa Itoophiyaas hin barbaannu, biyyatti deebi'uus hin barbaannu. Maaltu biyyaa si baase, Abdii? Bara 2016 bee eegan dhufee, bara 2016 bee eegan dhufee asii jechuudha, 2017n seenee asii Liibiyaa, 2017n seenee, 2017 ji'a torbaffaa keessa irratti qabamee hidhame jechuudha. Hidhaa marraan hidhaatti darbuudha jechuudha. Gurguramnee birriis kaffallee achis baanee, ammas baara mokkorree deebinee qabamnee deebinee hidhaama jirra jechuudha. Biyya kana keessaa ba'uu hin dandeenye. Mee maal argite, maal dhaamta? Namoonni karaa garaa garaatiin deemuudhaaf yaadan fa'aa jiraachuu malaniiti, maal jette ati amma? Fayyaa namni qabamee hin gurguramaa, kan nama gurguru daldala matu si qabaa. Nama akkasiin qaba, nama manaan qabadha. Dirqama birrii isaa sirraa buufatu malee sin gadhiisu jechuudha. Waan akkasii si mudatee? Yeroo meeqaffaadhaaf? Yeroo meeqaffaadhaaf? Yeroo lama. Haala keessa turte amma yoonaatti waan sammuudhaas hin banne waan kaaftoo jiraate nu kaasee, Abdi. Yaani namni biyya kanatti namni dhufee hinuma rakkataa, dhiira hin jedhanii, dubartii hin jedhanii, daa'ima hin jedhanii, namni biyya kana dhufu hinuma rakkataa, hinuma gurguramaa, hinuma hidhama biyya kanatti jechuudha. Namni biyya kanatti dhufee hin rakkanne, rakkina hin agarre hin jiru. Rakkoon baay'ee egaa waan jedhetti hin qabu. Dubartiin illee rakkoon ga'u jira. Dhiironni rukuttaa, nama akkuma intinaatti ajjeefamu malee namni kabajaa namaa qabu hin jiru jechuudha. Mee rakkoo lammiilee Itoophiyaa irra ga'u mee na ibsi. Rakkoon Itoophiyaa irra ga'u daldallatu, dubartii dhiisanii itti taphatu, achi fuudhanii hin gurguruu, dhiirallee akkuma kana hin gurguruu. Ammoo yommuu jira godhan immoo waan baay'ee irratti geggeessu, hin gudeedu. Kanamtu amma magaazina sanatti qabamtee achitti itti taphatanii ulfooftee dhaltee wajjin as keessatti rakkataa jirtu illee baay'eetu jira. Kan maraatti jira. Kan illee daa'ima sana baattee wajjin maraattee deemtutu jira amma Tiripoolii keessaa. Amma keessa kan jirtu amma jirti, ijoollee lamatu jiru. Lachuu sammuun maraatanii jiru jechuudha. Sammuun sirrii miti. UN illee dhufee galmeessee koodii isaanii illee akka itti gaafatu illee hin qabu. Taa'ama jiru galmeessitti agarree asuma jiru amma. Tokko intala Tigraayitii, lama immoo ijoollee Oromooti. Sagantaa keenya har'aa kanumaan goolabuudhaaf jirra. Odeeffannoo dabalataa marsariitii keenya irraa yoo argattanii, Joonatan Muwangee ogeessa teeknikaa keenya, Zalaalam Taaddasaa immoo isiniif qopheesseera. Hirphaa Gammachuu isiniifan dhiyeesse. Boru sagantaa wal fakkaataadhaan walitti deebina. Iddoo nagaa bula.